الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات يا رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. كلا والقمر. كلا كلا dhugumatti, kallaa dhugatti, walqamar ji'aan kakadhe, walqamari ji'aan kakadhe, والليل إذ أدبر، والليل halkaniinis kakadhe, والليل halkaniin kakadhe, إذ أدبر yoggaa garagale, إذ أدبر yoggaa duyda gale, achi dabre jechuudha. Walleyli halkaniinis kakadhe, iz adbar yoggaa inni duyda gale, dukkana ajaa'ibaa sanitti hogguchi deeme jechuun. Wassubihi subihiinis kakadhe, wassubihi subihin kakadhe, izaa asfar yoggaa inni ife, والصبح صبح كخد إذا أصفر يقا إفه تكا يقا آجي جتشون، إذا أصفر يقا إني آجي تكا يقا إفه. إنها إبدتن، إنها سقرس، إنها إبدس لإحدى الكبر، إنها إبدس لإحدى الكبر تكا أمري غرغدات، وان غرغدو خيسا تكا جچودا. إنها سقرس لإحدى الكبر تكا أمري غرغدوت، تكا بلا غرغدوت. إنها إبدس لإحدى الكبر تكا بلا غرغدوت، تكا تكا أمري غرغدوت. نذيرا للبشر، نذيرا sodaachisuuf takkaa dinniinuuf, lilbashar ilma namaa sodaachisuuf takkaa dinniinuudha. Naziiran dinniinuuf lilbashar ilma namaa. لمن شاء منكم، لمن شاء نما فدف دنينوف، Liman sha'a, nama fedheef, minkum, isinirraa nama fedheef, an yataqaddam, dabruu takkaa dhihaachuu nama fedheef dinniinuuf. An yataqaddam, dabruu, fatanaa dabruu nama fedheef. An yataqaddam, dhihaachuu, Rabbitti dhihaachuu nama fedheef dinniinaaf. Liman sha'a, nama fedheef, minkum, isinirraa, an yataqaddam, durfamuu, dabruu, dhihaachuu nama fedheef dinniinaaf. Aw yata'akhar, ammaas nama fedheef, aw yata'akhar, takkaa booda aanu. Aw yata'akhar, duubatti hafuu. Aw yata'akhar, takkaa kufuu nama fedheef dinniinaaf. Lachuufuu ni dinniina jechu. Liman sha'a, nama fedheef, minkum, isinirraa, an yataqaddama, dabruu nama fedheef takka dhihaachuu, Rabbitti dhihaachuu nama fedheef. Aw yata'akhar, yookaanis booda aanuu takka kufuu nama fedheef dinniinuu fi ibiddi kun. طيب, osoo waa'ee jazaan seenne mee ilaalla. Edaa aayata tokko barannee jirra. Aayata tokko ka fakkaatu kan namoota duniyaa tanarra jiru walitti qabate jechuudha. Suuraa Mudassir keessatti ajaa'iba hedduu argaa jirra. Jalqaba irratti qajeelfama nabiif kenname dubbanneet, eegas booda aduwwii mushrikaa tan yeroo duraatiif Quraanaa fi diin dura dhaabbatte lolaan Rabbiin dubbatee, eegas booda ammas ummata mu'mintootaatii fi kaafirtootaa fi munaafiqtoota ayaata tokko keessatti walitti qabee dubbate. Achi keessa aalii kitaabaa jira. Aaliin kitaabaa Yahudaa fi Nasaaraa, warra nabitti, warra kitaaba isaaniitti amananii nabitti amananii fi warra kitaaba isaaniitti amanee nabi didees akkasuma wajji dubbatee jira. Waan kitaaba isaanii keessa jiru ta Quraanni dhugoomsees dubbatee jira. Eegas booda immoo wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa wamaa hiya illaa zikraa lilbashar jee kattan. Waan nuti sitti ajanyu nam tokkolleen firraan beeku jee jira. Bookuma sirra deemtuu fi tiitichuma kana yoo sikkaas abbaan fedhe sirraa dhorkuu hin danda'uudha. Si halkan rafu mixii fi kana hunda sitti ajajuu ni dandayaadha. Osoo ati quban qabne, osoo ati haalli qilleensaa yeroo yeroodha jettee teessuu, qilleensa si gallakkisuu ni dandayaadha. Ka bubbisu kana Rabbi azaaba nutti hin godhine. Tayyib, waan Rabbiin namatti ajajuu fi namatti fidu namni tokkolleen hin beeku Rabbii tokko maleedha. Kanaafuu sodaachisni wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa wamaa hiya illaa zikraa lilbashar, waan si kaasee siin dhowwu namni tokkolleen hin beeku jechuudha. Arra Rabbiin kakuun eegalee kakateeti. Waan fedheen kakataa, wanni inni irra kakatees waa takka. Baaba qasamaa hogguu laallu, isa kakatee fi guddina Rabbii kakatee, waan inni kakateenii fi waan irratti kakate sadeensa wajji laala. Rabbiin maaliin kakate? Inni kakate Rabbii ol ta'e, Rabbii guddaadha. Ka waan kakateenii fi waan irra kakate sanis kalaqeetu kakata. Wanni inni kakateen sanis guddoo tahuu si garsiisa. Wanni inni irra kakateen sun ammoo sanirra guddoo tahuu si garsiisa jechuudha. Waa takkaan kakatee wahirratti hogguu kakate, tan inni irra kakate sunii fi ta kakateen san amrii gurguddoo tahuu si agarsiisaa jechuudha. Amrii takka takka Rabbiin kakuu ni murteessa. Arra waa takka irratti wahiin kakatee jira. Makluuqa isaarraa, uumaarraa waan fedheen kakata. Kallaa jechuun dhugumatti, walqamari, ji'aan kakadhee ji'a. Kallaa jechuun lakkii jechuudha. Gaabboleessoo leeysa labru kamaa dhakaruu min attakziibi hiika lachuutiif ta'a. Kallaa jechuun dhugumatti, takkaahuu dubbiin akka isaan yaadan sanii mitimmoo jee. Walqamari jechuun ji'aan kakadhe, ji'a ifu kan mul'atu kanaan kakadhe immoo ji'a. Walleeyli halkaniinis kakadhe jee. Iza adbara jechuu yoggaa inni dukkanaawe yookaan yoggaa dugda galetti kakadhe, yoggaa dukkantii isa qabde saniin kakadhe. Halkan yoggaa dukkana ajaa'ibaattichi garagale saniin kakadhe immoo je'a. Aalama kana guutuu dukkanaa yogguu hagoogee, wasatara duniyaa bisiyaabihi, ifa guyyaa kanaa fi ifa halkan keessa jiru dukkanaa yogguu hagooge sanitti kakadhe, dukkana cillimiisan jee. Wasubihi jechuun subihiinis kakadhe immoo je'a. Wasubihi sadaffaa subiidhaan kakadhe. Izaa asfara jechuu yoggaa inni ifemmoo jee, yoggaa dukkana halkanii tan dukkanuu itti san dhufee kaase jechuudha jee. Abboleeysoo, nuura Rabbii isaarraa ta'een jechuudha. Nuura guyyaatiin subiifu sanitti kakadhemmuu je'a. Innahaa jechuun saqarii warri Rabbi kijibsiise seenuu taa'u sun jee. Innahaa jechuun ibiddi ajaa'ibaa guddoon jenne sun ammoo je'a. La'ihdaa takka alkubari amrii gurguddoo Rabbiin kalaqe irraa hije. Innahaa jechuun ibiddi nama gubdu sun jechuudha jee. Abboleeysoo, ibiddi maleekaan 18 irra jirtu san tan isaan kijibsiisan sun jee. La'ihda alkubari jechuun takka amrii gurguddoo Rabbiin kalaqe irraa hijeeni, takka balaa gurguddoo namatti buutee surraa akka qabriidhaatii fi guyyaa maasharaatti jechuudha. Akka sakaraata mootiitii fi amriin gurguddaan tanneen akka sakaraata mootiitii fi azaaba qabrii faadha baana jee. Abboleeso, dhaabbata dirree maasharaa kan qullaasanii fi galmee kijibaa fi dhugaa guyyaa fudhatan san faadha baana. La'ihida alkubar jechuun takka amrii gurguddoo jalaa bahuun hin dandeenye san irraa himmuu jea. Naziiran dinniinaaf Rabbiin kan uumeeysiisan jee. Nalkaa sodaachisuuf kan uume, lilbashari nama sodaachisuudhaaf kan khalaqa Rabbiin jee. Namaan zallamuuf osoon tahin jechu, bilaashittittiin nama gubuuf osoon tahin, naziiran sodaachisuudhaaf, amtuurraa nama sodaachisuuf jea. Takkaa dinniinuudhaaf kan kalaqe, lilbashari ilma namaa sodaachisuuf kan uume Rabbiin jee. Liyatahayya'uu liyawmi ilmicaadi, guyyaa saniif akka qophaa'aniif jecha, sinqii bareedduu akka fudhataniif jecha, akka cirracha fe'atanii dirree maasharaa sanitti hin deemne, akka maasiyaadhaan ibidda sanitti hin galle, akka dilii dalaganii ibidda sanitti hin galle Rabbiin isiidhaan dinniinuudhaaf jechamuu je'a. Liman shaa'a nama fedhe, minkum isinirraa jee. Liman shaa'a jechuun nama barbaade, takkaa nama fedheef dinniinuudhaaf Rabbiin je'a. Minkum isinirraa, an yataqaddamaa Rabbitti dhihaatee ibidda san jalaa bahuu jee. An yataqaddama jechuun durfamuu nama fedhe jechuudha. Gaabboleeso, an yataqaddama fatanaa dabree jahannam duraa bahuu nama fedheef dinniinuudhaaf sun jee. Bificli xaacaati kheyrii dalaguudhaan Rabbitti dhihaachuudhaan nama ibidda san jalaa bahuu fedheef ibiddi san dinniina je. Aw yataakhar jechuun takka booda aanuu, boodatti hafuu jechuudha jee. Akii, kan ibidda san jalaan baane takka fatanaa kufuu jechu. Aw yataakhar jechuun takka boodatti aanuu, bicamali lmuharramaati waan Rabbiin haraam godhe hojjechuudhaan boodatti aanuu, takka ibaadaa lakkisuudhaan fatanaa kufuu nama fedheef ibiddi dinniinaadha jee. Akhi, inni Rabbi sodaatus dhaabbateetuma ibiddarraa majanfatee booya jechuudha. Inni hamtuu dalaguus ibiddaan sodaachifameetuma jira jechuusaati. Namtichi Rabbii isaa dhihaachuu barbaade kheyrii dalageeti ibidda san jalaa baha, kaan immoo ibidda san keessatti fatanaa arraan tana kufuudhaan gubata jechuusaati. Tana irratti kakate Rabbiin. Kallaa walqamar. Waa meeqaan kakate sitti? Waa meeqaan kakate? Waa sadiin kakate. Sadii moo afur? Waa sadii hin kakate. Tokko maali wanni Rabbiin kakateen? Ji'a halkan ifuun kakate. Tafakkaruu hunaa daqiqu. Halkan ji'a ifuun kakate. Taakka jiini mal qaba? Ifa qaba. Nurri ji'a ifa akkamiiti? Ifa aduutii miti. Ammaan dura gaafa ji'aa fi aduu dubbannu dubbannee turre. Nuura ji'a ifaa mataasaa kan aduu wajji walin fakkaanne qabuu ni kakate. Itti aanseeti ammas walleyli iz adbara jedhe. Dukkana halkan yeroo qaceelloo dukkanaawesan. Adbara jechuun hogguu bahuudhaaf duyda gale, dachii gallakkisuudhaaf. Dukkantii yeroo deemtu, osoo deemtuu yeroo sa'a 8 fi 7, 9 tanarra hamtuudha. Halkan yoggaa inni duyda gale jechuun gama galgalaattis dabree gama bariisaattis kan hin gahin jiddugaleessa qaceelloo dukkanaa'u saniini kakate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Halkanii fi guyyaa kana keessatti yeroo Rabbiin hin kakatin hin gaan jiru. Jalqaba suuraat jalqaba baranne keessatti birabbil falaq jennee suuratul falaq eegallee turre. Akkasimi bira qul a'uuzu birabbil falaq jennee jirra. Eegas booda ammas ifa bariisaa kan yeroo aduun hin bahin san, takkaa ifa galgalaa shafaqul hamarsan, kana hundaan Rabbiin kakachuu ture. Arra dukkana cillimiidhaa fi ifa ji'aa yookaan nuura ji'aa kan ifu saniin kakate. Walii faallaadha wanti kun. Sadaffaan wassubihi izaa asfar. Wassubihi, subihii, izaa asfara jechuun hogguu inni dhaaje, osoo aduun hin bahin jechuudha. Osoo aduun hin bahin dukkantii halkanii deemtee ifaan ji'aan fakkaan, ifaan ji'aan fakkaanne, ka aduun tahin, ka dukkanan tahin, jidduu sanitti ifaa argamu sani, ifaa dachii ibsu sani. Reefu dukkana ture, ammaas ifni dhufeen baane. Jidduu sanitti ifaa dukkanaa fi ifa wajjin walin makame tokkootu jira. Ifa ji'aatis kan injifachuu danda'u jechuudha. Ifa ji'aa kan tahin jechuusaati, dukkanaas kan tahin. Subii yogguu inni dhaajee sanitti kakadhee jedhe. Namoonni galgala subii dukkanaan ka'ee masjida dhufee, xiqqoo masjida keessa turee gala deemu ni beeka. Akki reefu dhufee fi akki hoggurraa galu adda tahuu danda'a. Subii yeroo inni dhaajee ifu sanitti kakadhe jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yeroo Rabbiin kakateen sadeen tun waan irra kakatee wajjin maal walitti hidhata qaba? Yeroo hunda baabni qasamaa jennee jirra. Wanni Rabbiin kakatuun xikmaa waan irra kakatee sanii wajji walitti hidhata qaba jennee jirra. Fakkeenyaaf Rabbiin innahaa la ihda alkubar naziiran lilbashar liman shaa minkum an yataqaddamu yataakhar irra kakate. Dukkana halkanii, ifa ji'aatii fi ifa subihiitiin kakate. Wanni inni irratti kakates ayata sadiin kattamamee ture. Ayanni sadeen muqaabila kakuu waan sadeeniiti ta'a. Innahaa la ihda alkubar, takkaa balaa guddooti isinsan. Azaabni sun takkaa bala'aa guddoodhaati, amrii guddoo Rabbiin kalaqerraa. Akka jiini tokkoo amrii guddoo Rabbiin kalaqerraa tahetti, ibiddi takkaa amrii guddoo kalaqamerraa. Maal jechuudha? Jiini halkan ifu isin biratti akka kijiban tahinitti, ibiddi jahannamta nama gubdu kijiban tahinii jechuusaati. Maal wanni Rabbiin nu qaraasisuu fedhu? Halkan jiini ifuun nama hunda biratti beekamaan, arra koonii keessatti ibidda ijaan hin arkinsan akka jiini ifuun beekamaatti, takka akka jiini ifuun isin biratti amrii Rabbiirraa taheetti, ibiddi jahannam jiraatee nama gubuun beekamaadha jechuusaati. Gama biraatiin ibiddi jahannam san akkuma kalara hedduu qabu, akkuma kalara hedduu qabutti, bifa hedduu kuma calaqqisutti, ifaa hedduu calaqqisa jechuusaati. Ifaa hedduu calaqqisaa yaadha. Ifaan inni ibiddi qabu, bifti ibiddi qabu, bifa dhangala'ootii fi bifa diimaa, daalacha, gurraacha, kanneen kana fakkaatan. Ibiddi akkuma macasiyaatii fi akkuma dilii namtichaatiin nama guba jechuudha. Ibiddi namtichi Quraana kijibsiise, Waliidirraa jalqabee ummanni Waliid fakkaatu seenu san, takkaa Saqar sun, ibidda ifaa keessattii fi bifa keessatti suuraa hedduu walitti makatu jechuudha. Rabbiin nu barsiisu jira. Isinis gaafa feete ifaa ji'aa fakkaatti, kalara ifaa ji'aa fakkaattu baastii jechuudha. Akkasumatti ammaas dukkana halkan sa'a 8iif fakkaata jechuudha ibiddi san. Akkasuma ammaas ifa bariisaa yookaan ifa yeroo subiif fakkaata jechuudha. Namtichi tokkichummaan kun kalarri yookaan bifti inni ibidda keessatti ittiin gubachuu jiru reefu gurraacha ture, ammaas ifa nuura ji'aa jijjiirame, ammaas diimaa akka barbadaa jijjiirame, ammaas ifa akka yeroo subiitti jijjiirama jechuudha namtichi gubatu sun. Wahaa huna innahaa la ihda alkubar, takkaa balaa guddoo Namarra dalaydurraahi jahannam sun je'ee Rabbii wanni nu barsiisu, ibiddi jahannam sun akkuma ifiif kalara diimaa, adii, dhangala'oo, baradoo fi kanneen kana fakkaatu qabdutti, namtichi keessa gubatu sun ifaan yookaan qaamni isaa yogguu jijjiiramu, gaafa garii ji'a ifa ji'aa fakkaatee gubata, gaafa garii barbada diimaa fakkaata, gaafa garii halkan dukkanaa fakkaata, gurraacha hin mul'anne fakkaata, gaafa garii ifa yeroo subii fakkaata. Sadeen kana qofaa miti, gaafa garii dhangala'oo buuleessa zeetaa fakkaata, gaafa garii immoo hojjaa hasharaa gurraacha walitti itite fakkaata. Kanneen hunda kalara ibiddi baasu waan ta'eef, namtichinis akkasi kalara ibiddaa saniin gubata jechuu isaati. Innahaa la ihdal kubar. Walleyli iz adbar, dukkana cillimii, wassubihi izaa asfar, subihii yeroo dhaajee akkasitti ifu saniin kakate. Ammoo nadhiiran lilbashar, ilma namaatiif dinniina, dhiiraa dhalaa miti, addaan hin baasu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namaaf dinniinuuf, namaan sodaachisuuf. Namticha kam? Liman shaa'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar, nama dura deemuu fedhuu fi boodatti haftummaa nama jaalate san cufaaf dinniina ibiddi jechuudha. Rabbiin Quraanaan buuseeti akka aayata nama fedhe, nama fedhe. Wamaa tashaa'uuna illaa an yashaa Allahu jechaa jirra. Baabaa aqiidaa keessatti muslimni kitti amanu hujii isaa tanii fi dalage laa hawla walaa quwwata jechaa dalaga. Yaa Rabbi, qiwwan qabu malan qabu, siin naa laaffise jechaa dalaga. Innamaa utiitu alaa ilmin indii, ifiifin hojjedhu, ifiifin akkana godhe, anaatu kana akkana godhe. Amantiin shari'aan Islaamaa tana quban qabdu akkasiimi. Waan hojjettu hunda Rabbii kiyyaan naa laaffise jetteeti, wamaa tashaa'uuna illaa an yashaa Allahu jechaa dalage. Ammoo hixaan jalqabaa yeroof jalqabaatiif filachuun si gubba jira, siif kanneet jira Rabbiin. Faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur, innaa hadaynaahu sabiila immaa shaakiran wa immaa kafuuran. Yoo feetes ni amanta, yoo feetes ni kafarta. Amantiin bagiddi yookaan funyuuraa miti jee jira. Kadhalika yudillu Allahu man yashaa'u wa yahdi man yashaa'u jechuun immoo Rabbiin abbaa fedhe qaceelcha, abbaa fedhe jallisa jechuun funyuura jechuu miti. Rabbiin abbaa fedhe ni qaceelcha, isa qaceelloo filate jechuudha. Rabbiin abbaa fedhe ni jallisa, isa jallina filate jechuudha. Uumeetuma jallinaaf Rabbiin dirqaman kennu, uumeetuma qaceelloofis Rabbiin dirqaman kennu. Aayaata yudillu man yashaa'u, kadhalika yudillu Allahu man yashaa wa yahdi man yashaa'u, wamaa tashaa'uuna illa mashi'aan hundi, namtichi tokko qaceeluufis Rabbiitu isa qaceelche, jallatuufis Rabbiitu isatti fedhe jennaan, mashi'aa Rabbiitu keessa jira malee Rabbiin itti jaalachuu miti. Tokko ni jaalataani, tokko itti jaalata jechuudha. Hogguu balaa itti fedhe, hogguu kheyrii immoo ni fedhee ni jenna. Fayizan kheyrii hogguu seentu Rabbii siin fedhe, hogguu balaan si mudate Rabbiin sitti fedhee jaama. Cuftinuu fedhinna Rabbii jalaan bahu. Ammoo Rabbiin gidditti yookaan funyu'uratti tokko shahadaa qabsiisee salaachisee dirqamaan jannata naqee, tokko immoo isaa qaceeluu fedhu, isaa salaatuu fedhu dirqamaan jallisee jahannami gubuun kaayyoo Rabbiitii miti. Asirratti wanni nuti hubannu maali? Kadhalika yudillu Allahu, filannaan dura hixaanati fuutu qaceeluu yoo barbaadde, qaamni kee humnatee yookaan fedhii tee xiqqoo tana, arraba kee ka dubbatu kana, miila kee kan deemu kana, ijatee ta waa laaltu tana, gurra kee ka dhageeffatu kana sababa kheyrii dalaysiifta. Hogguu ati xiqqisho sababa kheyrii dalaysiiftee, humnateetii miti qaceeluun, takka if qaceelchuun humnateetii miti. Sababa if qaceelchuu yogguu ati goote, namtichi kun karaa qaceelloo seenuu waan fedheef jecha, yahdii man yashaa'u, Rabbiin nama fedhe kana yoo fedheen qaceelcha jechuudha. Namtichi ifuma sharrii isaa mijjaa'u, niyyaasaatti balaa takkaa, fitinaa takkaa, rakkoo takkaa, kheyrii isarra jirtu niin dalagaaf hin yaanne, suuqo inni takkaa katti hin yaanne, akka inni jiru san irratti Rabbiin isa dhiisa. Yudillu man yashaa'u, abbaa fedhe ni jallisa jechuun akkana. Bidaliili qawlii wayahdii ilayhi man anaab jaa suuratu Ra'aditti. Rabbiin abbaa deebi'uu barbaade deebisa ja, takka abbaa qaceeluu barbaadu qaceelchaa ja. Ciqilee lafa fixxee, boo jannata Rabbi nu haa kennu, aboo Rabbi nu haa qaceelchu, aboo Rabbi akkas nu haa ta'u yoo goggoyduu jette, osoon sossoohin achumaayi du'aayii goggoyduu san goota. Dirree maasharaa yogguu dhuftu Namtichi kunniin salaatiin hin soomanne, ammoo jannata hedduu nu kadhate. Waan nu kadhateef jecha dabarsaan abadan hin jiru. Du'aayin goggoyduun kheyrii sitti hin fiddu. Hojiin du'aayii tanati sirraatti hin fuutu. Ciqilee san ol godhattee masjidatti guyyuma tokkoo fi takka waa xiqqishumatti deemta. Humna teetii miti sii gallakkisuun, Rabbiin meeshaa isaa siif gadhiisee si qaceelcha jechuudha. Dirqama filannoon ta jalqabaa si harka jira. Kanaafuu amantii Muslimaa keessa dirqiidhaan, funyuuraan, humnaan waan kheyrii daleessiisuu fi nama daleessiisuuf ichi nama oofuun amantii keessatti hin ayyamamu. Ati sossooteeti Rabbiin irra sii laaffise jechuudha. Namticha jallina filatees sheeyxaanni jallina miidheessuuf waan jiruuf, yudillu man yashaa'u jechuun akkan. Amma gaa eegas booda qaroomaa fi guddinaa fi fuuldura deemuun maal keessatti jira jee Rabbiin asitti liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar je'eeti nuu hime. Diliin yeroo hunda qarooman qabdu jechuu Quraanaati. Daliilli Quraanaan ma'asiyaan ni guddanna jechuuf, takka ni bareechina jechuun, takka nama taana, ni taxawwurra, bakka ni taxawwurra, warra magaalaa taana jaanii dilii dalaguun naman guddistuu jechuu jira Quraanni. Waan haaree baasuudhaan, dilii haaree uumuudhaan, balaa haaree uumuun, waan ummata balleessu, waan diin balleessu, waan aqiidaa namaa balleessu fiduun taxawwuraa miti, guddinaa miti, duubatti hafummaadha malee jechuu jira. Ibaadaarraa duubatti hafuu fi karaa jahannam deemuun guddinaa miti jechuu jira. Liman sha'a minkum an yataqaddama jechuun nama duratti tarkaanfachuu fedhe nuti duratti tarkaanfachiifna. Duratti tarkaanfachuun isaa maal? Ibidda jahannamirraa nama sodaate, nama ibidda jahannamirraa sodaatee dura deemuu fedhu qarooma duniyaa isaa duratti isaa oofna jechuudha. Quraanni wanni dubbachuu jiru, namni ma'asiyaa dalagaa, waan Rabbiin hin feene godhaa, waan Rabbiin jibbu dalagaa, waan Rabbiin ajaje lakkisaa, ni guddanne yoo jee mukarra baha malee guddina irra hin gahuu jechuudha. Boodatti aantummaa fi duubatti hafuu fi kufaatiin akhiraa yookaan ibidda jahannam sanir carraaqqachuu dhabuutu si kuffisaan. Mahamaa kunta ganiyyan wamahamaa kunta qawiyyan wamahamaa kunta fasiihan wa khaaxiban wa caaliman, yoo jahannamiif sinqii jahannam duraa si baaftuun fudhatin, hanga feete piroofeesara ta'i, hanga feete taajira ta'i, hanga feete nama jabaa ta'i, guddinan harkattuu taxawwura irra hin geessu jechuudha. Duniyaan guddachuun balaan hin safaramuudha. Akka amantiin beeytutti nama guddate jechuun nama fardi irratti sunnaa dabalate jechuudha, nama beekumsa ilmii Rabbii qabu jechuudha, nama dura deemu jechuudha. Laa, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam warra dura deemu san taxawwura akka deeman. Hogguu ati diin keessatti dura deemte duniyaan qarooma siiturra jira jechuudha. Maaliif akkana jennaan, guddinni diin keessatti ati qabdu deemanii si dhufan malee guyyaa tokko abadan duyda duubatti hin deebitu. Ati addunyaan tun osoo deemtuu si dhaqqabdi jechuudha. Yoo diin qabaatte si dhaqqabuuf warra diin akka keetii sirra qabu qofa si dabra malee, osoo akka feete taate waan jijjiiruun ta'uu fi waan ittiin guddachuun ta'u tasin shaakalle talafas sin hambifne harkaa qabda jechuudha. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitaabi aqwaaman wayada'u bihi aakhariin. Akkasi guddattaaya. Namni diin qabu osoo deemu, osoo deemuu, guddinni isaa osoo duraan dhumne duniyaa keessattis guddachaa deema jechuudha. Liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Tanaafuu duratti haa deemnu hidha. Namni dura deemu nama jahannam sodaatu, nama ibidda qiyaamaa san sodaatu, nama ibidda qiyaamaa saniif dhaabbatu. Halkan kaanii Rabbi dura dhaabbatanii booyuun, masjidatti salaatuun, Quraana qara'uun, yaa akhi, qarooma naman dhoorkitu, ummata dalagaa dhabe naman gootu, ummata duniyaan qabne naman gootu. Guddinni diin keessa jira. Ilaa mata mee laffaati amata 50 laffa'u jirta diiniin alatti? Mee wanni ati dalayde duniyaan siifi harka keetirraa hin baane. Mee diin qabadhu, amata tokkoo fi lama carraaq, waggaa 5 fi akkana dila ama 30 bakkuma takkaa miilaan lafa dhiitteet. Yoo taxawwura feete, guddina yoo feete, diinii wajji yoo deemte amata waa xiqqishoo keessa guddatta. Amantiin Quraana akkana jaa jedhan. Karaa wallaallee dibii dhageenyee bakka wallaalle malee nuti akkana jaa. Shari'aan akkitti namni itti guddatu akka kanaaya. Mee duuba kaa Quraana deebine akkanumatti itti fufiiti laali. Waan Rabbiin sirraa sharaf xiqqoo ati qabdu ka barakat, wallaahi garaa bira kuttee, kiisha bira kuttee maallaqa akka gootuu akka hin qabne Rabbi sii taasise jechuudha. Itti laali. Jarrabi itti laal. Nama diin durirraa mee duniyaa takka takka laala. Duniyaa namni diin dalagu horatee fi duniyaa namni diin hin qabne horate mee walin laala. Yeroo turinsaatii fi yeroo barakaatii fi turuudhaaf tamturra saffisa yookaan tamtu dafee nama harkaa ba'oo jette atuu shaladdee ni beekti. Kanaafuu fuula Rabbii osuma tujjaaraa osuma qabeenyaas qabduu dhaabbattee booyuun faaraa naman gootu jechuu, yaakii gowwaa naman gootu jechuu. Warra magaalaatti taana jettee diin irraa achi baatee maasiyaa takka takka teknooloojii takka takkaan fide jettee warra magaalaatiin ta'a jettee waan islaaminaan balaaleffattu wallaahi hin guddattu. Liman sha'a minkum an yataqaddamu wa yata'akhkhara jechuun akkana. Yoo guddina barbaadde diiniin guddatte. Namni qarooma yoo barbaadu sunnaa haa salaatu, quraana haa dubbisu. Maaliif quraana dubbiftee tatawwuran taane? Akkasitti guddina irra ni geessaadha. Maasiyaan amma duraas ilmaan keenya ni kuffiste malee waa takka irra hin geenye. Gaafa duratti amma hin jiru, gaafa sumuuniidhaan ijoolleen waa daawwattu, gaafa filima adda addaa daawwatan, gaafa mataan akka fedhe ta'u, gaafa kofoon jalaan ciramu, gaafa waan baasin beene wahuma san hogguu ijoolleen dalatu eessarra geesse? Qoye ni jirti? Amma ni jirti? Hin jirtu bar. Tatawwurri diin ammoo osoo deemu osoo deemu abadan Rabbiin diin kana zabanul aakhir waan nassaruuf jecha guddinni diin keessaa abadan si harkaan dhumuu siif barakata jechuudha. Liman sha'a minkum an yataqaddama wa yataakhara. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Kullu nafsin, kullu nafsin, cufti lubbuutu, kullu nafsin, cufti nafseedha, bimaa kasabat, waan dalaydeef, bimaa kasabat, waan hojjetteef, rahiina, qabamtuudha. Waan dalaydeef nafseen cufti, kullu nafsin, cufti lubbu'u, bimaa kasabat, waan hojjetteef, waan dalaydeef, rahiinatun, qabamtuudha takkaa hidhamtuudha. Illaa ashaaba alyamiin, warra mirgaa male, warra mirgaa male. Illaa ashaaba alyamiini, warra mirgaa male. Fi jannaatin, isaan jannata keessatti tahoodha. Fi jannaatin, jannata keessatti tahoodha. في جنات، جنة خيست يتساءلون، والقافة، يتساءلون، والقافة.